Suura uffata aadaa Oromoo shamarran ilaaluun maqaa isaanii tilmaamaa. Uffata aadaa Arsii. Uffata aadaa Walloo Kamisee. Uffata aadaa Jimmaa. Uffata aadaa Karrayyuu. Uffata aadaa Sadeen Sooddoo. Uffata aadaa Gujii. Uffata aadaa Wallaggaa. Uffata aadaa Harargee. Uffata aadaa Baalee. Uffata aadaa Walloo Raayyaa. Uffata aadaa Booranaa. Uffata aadaa Shawaa. Uffata aadaa Oromoo Gabraa Keeniyaa keessatti argamanii. Suura 13 keessaa meeqa akka argattan komentii irratti barreessuun viidiyoo dabalataaf subscribe gochuun dagatina.